Isa naaf dhiisi jedhee sitti himeen ture garuu jechuudhaan jirraan gammeetti dubbate. Gammeenis ofisa of hin jajjineeti haala kamiin mala kam akka fayyadamte natti himi jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti ani haala salphaa fayyadame hireenis gammeenis hundi isaanii akka ani tamboo aarsuu dhiisuu barbaadan ture. Kanaafuu anis immoo haala isaan kana fayyadame akka isaan dirree mana barnootaatiin alaa akka isaan alatti waliin argineen anis kanaan itti fayyadame. Innis salphaatti walii ganne aarsi isaatis anaafis waan baay'ee natti cimaa dhufe jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti gammeenis ani kanan jedhu mala kanaa kan fayyadamte oduu qamaatutti immoo haala kamiin jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti jirraanis ani amma mala tokkotu na hafee jechuudhaan itti dhiise. Kanaafuu malli kiyyas innis gammee dhiistee biiftuu dhiistee jaalala dhiira isaanii yeroodha turanii kanaafuu akka isaan walitti dhiyaatanii kan bichaa barbaadee yaada kana fayyadame. Kanaafuu eenyummaa keenyaa caalaa si wayyaa ati haala kamiinuu araara isaanii walitti deebisuu hin dandeessaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti namoota dabalataa itti dabalannee akka waa'ee kana nu barbaachisee kuni dirqama jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti kuni kun waan rakkoo qaba nama lama sadii itti jammarattee akka ati jaalala isaanii cibsuudhaaf kana hojjettu namni kamiyyuu hin beekaa jechuudhaan itti dubbate. Jirraanis sa'aatii kana dubbatu booda aarsa tamboo isaatii deebi'e. Yeroo kanatti indee maal go'uu keeti ati yeroo ati tamboo xuuxutti deebite akka ati isaan walitti deebistu jettee natti hin turre jechuudhaan itti dubbate. Innis si dhukkuba moo ani koo jechi koo isaan biratti hin aarsu isaaniin booda kanan aarsu jechuudhaan itti dubbate. Innis yeroo kana keessatti waan nama ajaa'ibu tokko hireen giiftiin gammee yaamtee akka mana barnootaa waan itti haasa'uu fi yaada ishee heeruuf sila hin dandeenyeef gammee yaamtee gammeenis yeroo dhufu sanitti maaliif na yaamte jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti giiftiin sin qo'achuudhaaf jedhee deebisteef. Innis waaqayyoo galata isaa wanta hunduma san keessa darbitee har'a kanaa si baqqa'uu taatuyyuu waaqayyoo kee amasagganii jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti haasoftee sitti nafne jechuudhaan giiftiin du'aa kooti jireenya kootii miti ekeraan kootu si qo'achisa daa'imni xiqqishoonuu si qo'achisa jechuudhaan itti deebiste. Yeroo sanatti gammeenis katee akka siidaa jaajjee kanaafiyyuu isheedhaaf ji'oogiraafii xumurarra barnoolii qayyarii histirii qo'anna jechuudhaan itti dhashoofa. Innis kinoo akka siidatti dhaabbattee akkas jechuudhaan akka siidatti gogtee adoo haftee haala kanaaf na qo'achista haala kanaan waan naaf hin galle waan ta'eef haala kanaan na qo'achista jedhee yaada jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti giiftinis eeyyan ati barnoota maal beeyta kanaafiyyuu ana miti daa'imni xiqqishoon si qo'achisti jechuudhaan itti dubbate. Innis gammeenis yeroo hundaaf yaa ta'u hankana si godhe ijoollee gumii osatu si qo'achisee kanarraa si ga'e jechuudhaan itti dubbate. Isheenis baga si galchee inni qo'achisuu dhiiruma bichaadhamoo jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti innis jishituunis kumeenis si qo'achiste jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kana keessatti akkasiin jedheen maa inni dhiiruma na qo'achisa ana siraatan kana nama kam caalu kan na qo'achise hireedha jettee dubbatte. Yeroo sanitti immoo gammeenis waan baay'ee itti waan gaddeef innis aara tokkoon amma kanaafiyyuu qo'annaa hin qo'anna naan jettee fidii hin qo'anna jechuudha gaafate. Yeroo kanatti giiftiinis ani qo'annaan koo har'aa
kanan dhufee jechaa fi maaltu isin lamaan akka gidduutti kana uummate baruun barbaada jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u malee yeroo sanitti gammee fi hiree fi jirraan tamboo xuuxuu dhiise hoonaan jedhani hin dhiisne jedheen itti dubbadha. Ani sobni naan tolu jechuudhaan itti dubbate. Ati amma kaa haasofte kaa na sodaachisuu koodha jedhee gaafata. Yeroo san keessatti yeroo inni jirraan kana jedhee dubbatu maal tokko yaadii jedhee jirraanis ati yoo kana gootu jaalalli isaanii bakka tokkotti akka hin deebine kan ati gootuudha. Garuu jala murtee kana beekuu qabdaa jechuudhaan deebiseef. Yeroo sanitti maaf siif hin galle isaan koo siif jedhaniiti waadaa kana siif galuun isaanii jechuudhaan itti dubbate yennuu ila yooni dhaggeeffadhu namni ofii namaa yaadu ofii dura of jaalateeti. Kanaafiyyuu tasumaa namni of caalaa nama jaalatu hin jiru jechuudhaan itti dubbate. Yeroo yoom ani of caalaa kana nama kamiyyuu of caalaa kanan jaaladudha. Ofumaa kootiifuu isuu nan barbaada. Garuu ani eeyyee ani hin dandeenye. Kana hundi keessanuu na hubachuu hin dandeenye. Akkuma isin dhiisinaan jettan kana dhiisuu hin dandeenye garuummoo dhiisuu hin danda'u. Aara kanan suusii duraan qabu caalaa amma garmalee kanatti dhiyaatedha jechuudhaan deebiseef. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii chaanaal siifan jaalladha argamtan jirra jecha har'ammoo hiree jaalalaa kan jedhu kutaa 81ffaa qabannee isinii dhufnee jirra. Hanga dhuma viidiyoo kootii akka na waliin taatan abdii isinirraa qaba jechuudha. Manni kun akka duraa miti baay'ee gadi na jalaa bu'ee jira. Akkanas sin jaaladhu kanas sin kabaju abdiin kan koo yeroo kamiyyuu si waliin waan ta'eef akka harki keessan narraa hin fagaanne na jajjabeessaa sinin jechuu nan barbaada. Manni kun dura baxaamitti moraarii kan qabu ture. Amma immoo sababii isin na biraa duubatti deebi'aa jirtaniif ganna jalaa bu'ee jira. Na jajjabeessaa sinin jechuun barbaada. Hireenis maal akkasiin jedhu hin beeku. Umurii koo hanga ammaatti namoota wal lolchisiisuu an dabarsee jira. Garuu mooyyuu har'a namoota ani wal isaan lolchisiisaa tureen sinan araarsa jechuudhaan hin danda'u jechuudha. Gammeenis maaltu beekaa kuni araarsuu hin dandeessaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti giiftiinis gammee maalan godha garuu koo ani sin araarsuu nan barbaada beektaa. Garuu wantan walti sin araarsu beeka jechuudhaan itti dubbate. Gammeenis ati koo an dureessan yaaddee dubbachuun qabdu amma moo ati walitti nu araarsuu dandeessaa jechuudhaan maaltu beekaa waan waaqaa jechuudhaan itti dubbata. Giiftiinis yeroo sanitti gammee jecha ati dubbatteerraa maal akkan hubadhu sitti himuu jechuudhaan itti dubbatte. Innis maal hubattee mee natti himii jechuudhaan itti dubbate. Ani fuula keetirraa akka isheen araaramu barbaaddu sirraa hubata. Tokkommooyyuu jaalalli keenya akka moofa'es natti hima jechuudhaan itti hima. Gammeenis yeroo kana jedhutti giiftiinis jaalalli kan kee akka hiree malee nama biraa hin qabu beektaa. Ani koo siifi ishee wal lolchisee siikaan koo godhachuudhaaf agaadhaan garagalchine hin jiru. Kanaafiyyuu jaalalummaadhaaf amanamummaa ati qabdu baay'ee nama garrama jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti gammeenis gatii maal qaba amma wanti hunduu badee jira jechuudhaan dukkana seentee wanta jiru hin argita dukkana hoo argite malee jettee hireenis giiftiinis bakka teessee kaatee jaajjite. Yeroo kanatti gammeenis eessa deemta jechuudhaan gaafate. Yaa deemnu kaa jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u malee gammee fi hireen waa'ee jaalala isaanii oskaadhaan akka wal beekan waan ta'eef hireenis asiif achi mil'achaa isa waliin haasa'aa turte. Yeroo kanatti kanaa booda akkasitti wal argina jechuudhaan
hiree gaafate. Hireenis eeyyee jechuudhaan itti deebiste. Bibirrachaa akka hattuu akkamitti wal arguu dandeenya jechuudhaan gaafatte. Gaa ta'u malee akka wal hin agarre koo wanti duraanuyyuu wal arginee akka koo amma koo waadaa sii galee jira jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti jirraanis obboleessa keetitti yaada jirraatiin deemuu kootiif baay'ee na ajaa'ibeera jechuudhaan itti dubbate. Sababni lamaan isaanii tokkodha. Garuu immoo maaliif akka ta'e hin beekta. Sababni isaanii lama yaa ta'u malee akka isaan lamaanuu tokko hin taane nan beeka jechuudhaan deebisa. Atis akka abbaatti si guddisee fi akkamitti haala kamiin akka guddatte yeroo darbee natti himtee jirta jechuudhaan deebistee fi eeyyanii kabajamtoota jaalatamtoota maatii chaanaal siifan jalatti argamtan nagaa waaqayyo isin yaa baay'atu jecha viidiyoon teenyaarraa isuma kana ilaallatti paartii itti aanu dammoo qabannee amma dhufnutti turtii gaarii isiniif hawwa baay'ee isin jaaladha na jajjabeessa isinin jechuun dhaamsa koodha turtii gaarii baay'ee.